daraartuu teenya akkasii miti yaada. Ani tana buleetti ta'eeti narra guddoodha. Maalis kabajee bishaan qopheessee seeguu guyyaa yoo dheebullee qabaachuu baattee bas naayettee dhuguudha qabdu ture. Ana randan silaan ina ture raatte kanatti bishaan naa qopheessee jaayisa gootee na eeyite hedduu takkaan saraa gammadee ture. Akka bishaanii na siiqee lafa keessalee lafa keessa akkam keessa. Dhuga. Laada abbaluu haadha abbaan irraa qabbanaa ol deddeebiin jiraate. Inta lafaan namaa Laagisee karaa deemee dhufee wanta. Diisa dhuga. Dhuga tolfadhaa ta'a. Barri nuti manna bishaanii garaa dhukkubsinee adde bishaanuu ayilaanti lama fedhe. Akkam nyaata godhatanii? Nyaata kuma godhanii Maal ta'ee akka baaree sa'aatii lizoona banattanii filma maal laalinaa? Yaa filma qabnaa isaa adde kun nama taa'anii dhukkubu jira. Turrii kan namni qabamee dhageenyaa nyaarraan tan akkaan itti baasa qoree dhufe. Naasuudhaan akkuma anan jiru qaamni kija kun guutuun na buqee. Dhugaa yee bishaan dhugaa bishaan qabu. Kalaas fudhadhee keessatti dhugaa. Fudhadhee duubi. Dhugeen jira. Dhugaa. Laa dhugeen jira. Yaa rabbiin keetti maal aadeteera? Laa dhugeen jira. Naasuma bishaan. Laa haasaa mee hambira faasaa akkamii maal jedhurri? Turrii yaadde kun ogaa intilleen hin dhageenye kun qabne. Maal fakkaati dalagaan baraarraa wanne kana na dhiibeesse ramadaanaa taanaan dhufee Oromoos taananii ciqici ol godhu jira walitti araarsee qabaanis ni jabaattee akkuma durri qaban sanitti namaa golloole walitti araarsu jira ramadaanaa ciqii walitti fayyisu jira akkasitti bakka walitti araarsee nama hedduu walitti araarsee nagee qabda sayyuuti yaqaale buleetti jaartee buleessa akkasire eessaa baatee eessaa kutte daraartuu nannaa yaa bokkanaa durri illee namaa qabamee deboochi yaa abokaan Isuma qalbii nooyee. Akkuma isin jiraatan akkuma qalbii nooyee. Tasiirii san illee baraaramu qayyati. Wallahi dilatoo mana gammaduudha. Amma lagaruu tuni beeyta. Anti jaaba aara isin gujuu san naarsanii firaanaa reetan san ilaalle garuutu gaafanii fi foonni fi tokko citee qubni kun qubarraa citee eenyu kalaalatu. Ani moo an ta'ee. Namaa laalatee. Ayiwaan. Saniifin kaarran kan illee durriin kan biyya dhookkas naan keessan isa laayitan taa'ee beelleen maal afa san maafin kaa'atte kumatti dhanii isaan. Hayyee kalaasan maa wanta hiraata saaddeema beektaa hiraata nyaannaati wanta daytanii dukkaana daytaniiti waan bittanii dhuftanii shabakaas bibbita daati keekaa waan nyaata bishaan ni jira bishaan qofa qoonqoo namaaf illee ati dura irraa keessumaa dhufetteen goota fi nama ramadaanaa jeetiin nama walitti araarsuudha nama kaanii haa waliif fayyisoo kutee baate ramadaanaati. Biyya mana isaaniitti yoo beelatti hojii kuttee. Amma kaabinoo bileetti biyyaati. Kalaasayyee deemaati wanta. Anis qajeelcha. Keekaa bilama bitiiti dukkaana. Albara mana deemuun Atis laadii laani deemta waa wajjin nyaanneetuma deemta keeka bitaadhaati. Wanta nu bitu kottu asiira tokko biti wajjaan sodaatanii qabaa jira yoo tokko qaban takkanii dawwalte busi. Yalla akkasitti fi kottu. Bishaan si kan illee. Fudi maallaqa achi dhaqee bishaan dhugu. Kaas qoonqorratti dhugu boota yoo dhugu. Bittee Laara qoonqoo boolla. Bishaan isin akkana deema ulaaga cufaalaa banaan dhiisinaati. Akkasi keekaa ka dibba shanshanii sabbita abbaa sadii fi faanta feetama maal feetati? Ammoo faayidaa kana. Atis waan feetoyyee. Halas waan feetu telefoona kiyyeessa kan ol darbaa telefoona kiyyeessanne. Telefoona kashaantaa kashaan. Yalla gaayyee. Deema. Ayyee. Defaan turin agachi fulaa. Defayyee. Dalaayee daraartuu. Ayyee. Akkasuma gaa. Mee usaa arraan itti wal ilaala kaameraan kiyyaa. Garaa kana dhaadhaan ajee eessuma akkasitti na fardeessanii bishaan dhugii maarree ta'e mirtiqishoo ta'e eessaa akkas naa jaanii naa galuu didde beetee ni ilaala dhaabbadhaamee ta'e hawwattoota illee kaayaniin kaameraan kiyya shaqqalamee jira viidiyoo kun wanni isaan irra dalgaa wala waan hamtuu taate gadi lakkisa yoo naa yaadan gadi lakkisu harka jawwaala kiyya keessaa hin baasu deemammee. Subhaanallah. Haasoonni isaanii akkasii jechuudha viidiyoo itti dabalee kan waraabu ta'a daawwattoota kiyya naaf hidhatanii jiran jechuudha.
Anaa fi isaan ka goolli naquu anaa fi isaan kajjeessu laallaa viidiyoo jechisaan jawwa hedduudha kunuula laa viidiyoo waa hedduudha baasa waa hedduu baasa viidiyoon asi dhaabbachuun deemu waa hedduu baasa ani moo baranaan maa fidatte oromoo dhugaan maa fidatte yaman keessaa na qochiisu moo addunyaa irraa na qochiisuudhaaf daraartuun waan takka obboleetiin namatti hidhattee jechuun waan guddaadha gaashaallah obboleetiin wajji dhalatte sitti hidhachuun moo anaa fi isaan kajjeessu ana daraartuu oromoo moo takkitti oromoo moo wallahi inshallah dandeetii rabbiiti wajjin shira namatti yaadin anaa fi isaan ka duulaallaa gartanii amma kaameeraa qabaachuu akka itti nama fayyadu laalaagaa kaameeraa qabaachuu akka itti nama fayyadu laalaa walibbuusaa kaameeraa bitadhaa oromoo walibbuusaa kaameeraa bitadhaa dhugotti kaameeraan isin fayyada isin galee kanaafuu kaameeraa bitadhaadha amma viidiyoo kana waanin kaameeraan naa waraabee jawwaala kiyyaa hundoo waa hundi jawwaala irra jira gadi lakkisaa yuutuub irratti hordofaa qaanyi isaanii tara hundoo waan fadhanaanaa godhanii ani hin tuquu qofa rabbi akka itti eeguun laaltan akkaan itti eegumu argitan bishaan kana naa kaayanii kutan laala bishaan kana naa kaayanii kutan bishaan naa kaayanii kutan hin dhugeen jaan sinigale dhugeen jaani viidiyoo kana kaameeraan gisee hundumaa ta'a annamaa walitti araarsu jira kaameeraan waraabeen agarsiisa hagale tongaa jawwaalinis lubbuun tiyyeessa kanaa fi kaameeraan jiraachuu jirti jechuudha sinigale kanaafuu jechaan kanallee itti deegizee biraallee waan godhu haaluma kanaan itti fufa na daawwadhaan afaana turaa gisee hedduu kaameeraa kiyya faana tura hordoftoonni qalbii tiyyaa kana eegu naa jiraadhaa boo kanaafuu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kaameeraan akka itti iccitii namaa baasaa jechuudha sinigale iccitiin akka baateerra baati na baatii torbaan meeqaasii ari'amtee jirtutu dhufee namaa dadhaboo obboleeyyan ilaalaagaa baay'ee turtii gaarii kanaafuu. Jiruun beekaa walitti isin harkisamu dandoo jaarsi xiyyaa soowweessiitiin qabame aadeen faanis laala kiis miliyoona lameen sana kannaan miliyoonni tokko kiyya piu Itoophiyaa gallaa maalitti goona. Maal naannoo Itoophiyaa galleetii usne fataa inni jiraanna. Akkas wallaahi Walchaa isaanii sadii. inta miliyoona lamaa fi isa kan turre siira maali Miliyoona sanirra namarra bargida fayyadamtee ba maallaqa hamaas keessa. ammaan tan sibiila maali gagee summiisaan bideetiin jira taakka bimee kisee isin dubte telefoonni sibira raami Telefoonni lakkee keessi. okshiin irrannee raamila qayyee lakkee jiru kono laa dhirreera laa eessa keessa Isin moo laa akkasii dhiyaata dhufuudha laa akkana mala ani beeku. okshiin ara godhime yaadda dhufuudha waan goonuu dhibeedha arra bareedii dhiyeessii yaadee sibiraan dhufee barisii laa Jaarsi hijaa gattee sababa isiitti osoo deemu dhaggeeffadhaan intala falfaltootaan osoo sababa isiitti bara osoo jaarsi hijaa deemu gattee kun hadanna irraa buusameera. maaliif taleessu maati warraa biyya teessu maati Eenyu? Eenyu? dasto Oh, anaa bar sani nabaate. Sani deene. Wanta ofirraa baas. Nayyaa. fayyaadha Jirta. Jiralla. kam Nayyaa. Atummaa sirraa Siyaara kattee nayyaa. jirta adde Jiralla geene. wallaahi gadee jirsi yaadee Taa'ee geene. Eessa battee hooke? intalkee durii qabame haa Ay geene haa qabamee nyaatu. jaan taree nyaati kawuma jirtaree Yaadde barraa suuqa isa kanaaf sirna biraa taa'u. itti akka durii Maal qabame godhe? hambeenya aana kana waliin qabnu intalti tulillee na dhoyisitu atkeef man na dhoyisitaawu Laa akkasii miti gaagiilee gaasilaa illee akkasuma isimmaa walitti irra dhiyaate jeetuma bakka laa usee. durii nan guyya sannaarii miikkasee Ittiin dhageenye. ayyoomiin dhagee appireetisi jaarsilaan dhagee guyya saniin duraami ambar duriin isirra jaaladha isii dana barna kooma durii natti as diibaadha malee anis maan jibbaa dhageesse allaan kana immoo maaliif nuti deeni beeyta miliyeena lama wallaahi hoo eessa gala isii dana sirrii boonee fi ajjimeen miliyeena lameen keenya laa
goona. Mee waldaan taasii. Eelee barattoota isaanii sabbachuudha. Jedhee akkasii fi dargaggeessa sanbatee jara saniitu homaa leela. Mucaa isa godhe tokko ka'eetii tokko kiyyaa gammadee. Mamnoo kaageelee. Geelee. Isi kan inni jedhan baasin. ani nim duraanuma beekat maaluma turre Damle asitti adda beekni jiru maallaqa adde. isaanii walitti obboleeyyan malee ati beeksisa shamiidha maaliif wal beeku? Maaliif wal beeku? Obboleeyyan Ijaabbanima adda addatti ijaabbanna. Adaadaan biyya sanuu ala heerumte. Ani taleessumaati shanyabbaa bijaatiin ijaabbanna. Sanii ammaan kana summii binneeti bishaanitti isinee inni gisee Summii qopheessite? Meeqni ilaallaa bakka tam keessa. Yaaddee jirti. Isin bakka mallee isiitii fi isin kaameraa irra qaba. Kaameraa Akka gisee isin akka gatteemtu hundee beeksisaa jiru wallee dhaadhaa walirra yallaa siree dafee. amma summii gisee isin dhiyaatte beeksisa. Beeksisu. Amma dibneetti Akka summii boonee fi Bakka isin Ini kalau bishaan askinni kan akkuma nama irraa dhuguu jiruutti dhiifannee asitti gisee isin dhufte qalaasa ishee summii naqee fi haadha si irratti misiraa hin dalaggeessi. Summii itti naqee fi yallaa biifte. ati Du'aaruma namoonni isin na yaasin ati laali gaasofatti itti buusa akka jirrutti naqa. Ati immoo garuutoo jaartii obboleessaa fi na jalaa hin yallaa feti shaantaa irra keessaa deemi. Akka qoricha qonnaa qaba. Maaliif inni ijaarsa fayyaa sababa isiitii wal fidhaa. Feti. Maaltu maal narraa qabu? Guyyuu yaadaa fi dantaasii duuba. mataa akkasii. Maaltu sirra qabu? Laali. Lala gila. Ati ni agarta? Mimi. La. Nagaa achi qabee Kamita. Saamunaan dhiqataa koo. Saamunaan dhiqannu. Rakka adiidha. Ne jaadachiisin booda gaanana garii. Qalaasni fi haasuma taa'udha. Haasuma taa'u. Dua kan gula. Jabeessoo shaambaa jabeessoo. Qalaasni jiraan namatti dhugu jiru fakkaannaan asumatti taa'inni dubarii taane kan obboleessi jedhadhabdee. Yalla achi kaa akka asitti. La dhugu jira hamma. Osin dubbatin shanii. Laali telefoona irraa. Dhufte. Ah. Isii dhaqxe. Hello, Esen. Eenyu? Hello. Ay. Eenyuti? Bani. Hasan. Daraartuu dha. Hasan. Ah, Banaan kaalis. Wayyo obboleettii xiyya qaali. Way qommee dubbisa. Way dubbisii yaade rabbiidha. Yaadattee. Jirtanii? Yaadde. Wallaahi yaadinta. Intal guyyumaan kana silaa hojjaatuu taate. Amma dalaga irraa bee dhufe maa? Yalla dibbaa qabaa. Yaadde wallaahi durii keenya kan qabu beekaminaan mina. Laa. Anturaarraan dhagee booyaa oolee. Durriin wanta beetee durriin rakkisaa miti durriin ni qabame jaanii. Way durii keenya ni qabame jaaniitiin irra booyaa oolee. Intala ammeenyallee walii goon hin qabnu gaadha. Kan baal ta'urraa baasi. Dhaafirraa hin Kai. baasa. Baasa biraa Haala baasi. nagee qabdan fayyada. Dabdi waadde na daabaan yemanii akkatti murtii nama qottisanii. Jiruu biyya Ajuu namaati. bakkam taate. Nagee ollaa fayyada. Uff yaa dabba garabbiin. Akkamitti olti noo? Hayya. Shaantala jisii jira jeetiin qophaa'ee beeku noo. Bareeda. Wayii yaadde turrii kan nyaatee kabalaa irra Romaanii malee dhageessee geelee. Oh, Yaayyoo akkana dalagaan mudhiin kutteemi moo? yaabbileetii jantaan turrii keenya mudhii na kutee ooyi. Laalaa didaadhis. Amma dhugumaanii cigga kute. Ifnaan qabani. Dumaashiin sayyuun akkana boochii khalaas kaa. Anoo akkasii mataan na dhukkubaa'ee bira giirin taleessimaa ta'e billee biraachi na dhiibuu qabdan. Laa didaan. Ani mataan Nuti akkas hin beenu barka ni jiraa miti akkas hin beenu. Kottaa. Waan akkanaan jinaa haamtu ittiif hin fudhinaa. Waan hin nyaatanii Kottee. godhatan. Godhattus kana mataan dhukkubsee wanti sammaa. Godhatanii gadaa. Yaadatti ofirraa oltanii. Gadaa nyaatanii dhugaa. Maqaa rabbijaa. Shaaruu kana dhukkime kottaa adda dadhabdee. Asxullee namummaa xiqqoo as durorsu. Wantillee namummaa baatellee namummaa xiqqoo as durorsan. Nyaaddeettanii. Si dawwalee turre keenyoo. Yaa mana dawwaluu garaa namummaa. Wayi jiruu biyya ormaa jiruu biyyee man uffa. Walaa jedhamne kam. Baadde gaashaanuma kana cicallee kuno. Bishaan Jira.
Ha. Laa dhugu. Oh kaadde. Haadis kundu. Ha. Laa dhuga. Oh kaaddeetis. Waa. Ayyee. Bishaan na hanni ta'e dhala soomii. Dhugaa. Anna qabbanaa bishaan dhugutti hin jiru dheenya kana. Maali? Diifaan na qabee. Waa adde kana godhatanii dhugaa bishaan maali? Laa dhugutti hin jiru bishaan maa baati tan dhuga isin tolfa daali. Bargaa nama kana keessatti baatanii.